Guyyaan 26 bara 2025 jechuunis guyyaa har'aa du'a Qananii irratti poolisiin bu'aa qorannoo reeffaa mana murtiif dhiyeesse. Egaa guyyaa har'aa kanatti beellamni gaafa duraa ture. Beellamni sun gahee Andu'aalamillee mana murtiitti dhiyeeffate waan inni jedhee akkasuma immoo ammallee mana murtii kanatti dhiyeeffamu malee bu'aa qorannoo guutumaan guututti kan argannee fi naannoo isheen itti kuftisan gomoo isheen irraan kuftisan akkasuma immoo bilbila harka shakkamaati kan jiru qoratamaa akka jiru bilbilli Andu'aalam jechuudha qoratamaa akka jiru qorannoon isaa bilbilaa kun immoo akka isaan harka hin geenye kanaaf Andu'aalam abukaatoon isaa akka inni mirga wabiitiin ba'ullee jedhamnaan mirga wabiitiin hin ba'u hanga ragaa yoo inni asii kan ba'u ta'e ragaa irraa dhabna waan ta'eef kanaafiyyuu dabalataan wanti qoratamu jira bilbilli qorannoon kunillee nu harka hin geenye kanaaf mana hidhaatii ba'uu hin qabu jedhanii ammallee guyyaa 12 kan isaan beellaman jechuudha. BBC'n haala inni ittiin gabaase kanaan isiniif dubbisa barreeffama BBC'n barreesse. Poolisiin dhaddacha jalqabaa irratti guyyoota dabalataa kenneef keessatti bu'aa qorannoo reeffa shamarree Qananii bakka balaan itti ga'ee fi ragaalee dabalataa walitti qabuun har'a mana murtiitti himeera. Waa'ee dhaddacha har'aa du'a shamarree Qananii addunyaatiin wal qabatee shakkamuun to'annoo jala kan ture kaadhimaa ishee weellisaa Andu'aalam Gosaa torbee lama dura mana murtiitti dhiyaachuun poolisiin yeroo qorannoo dabalataaf guyyoota 14 itti gaafatee ture. Guyyaa kana akka tan eegaa ture. Mana murtiis yeroo qorannoo poolisii gaafate kana keessaa guyyaan 13 ayyamuun ture. Beellamni har'aa bitootessa 26 bara 2025tti kan qabate du'a shamarree Qananii kan shakkame weellisaa Andu'aalam uffata gaddaa uffachuun mana murtii sadarkaa jalqabaa federaalaa Ramaddii Araddaatti dhiyaateera. Maatiin miidhamtuu kanaa fi namoonni hedduunis dhaddacha har'aa kanarratti argamaniiru. Poolisiin guyyoota dabalataa fudhadhee jedheen bu'aa qorannoo reeffa shamarree Qananii bakka balaan itti ga'ee fi ragaalee dabalataa walitti qabuun mana murtichaa irratti hime. Qorannoo reeffaa taasifames miidhamtuun kun ol ka'iinsa irraa kuftee lubbuun darbuu akeekee jedhe. Ta'ullee qorannoo dabalataa kanneen wal qabatu akka taasisu poolisiin dabaluun hime. Gama biraatiin bakka balaan kun itti qaqqabetti samuddii fudhachuun qorannoo foorsiikitiif poolisii federaalatti erguu fi bu'aa qorannoo kanaa ammoo akka hin qaqqabneef dabaluun hime. Kana malees bu'aa qorannoo bilbila harka shakkamaa irratti taasisee jiru akka hin qaqqabneef dabalataan hime. Bilbila harkaa Andu'aalam jiru qoratamaa jira waan ta'eef qorannoon isaa immoo nu bira hin geenye qorannoon isaa nu bira gahuutti kanaaf ba'ullee mirga wabiin kan jedhameef jechuudha. Kanaaf jechas poolisiin qorannoowwan dabalataa naaf jedhu taasisuun xumuruu fi kanneen saamuddiin ergame akka qaqqabuuf yeroo dabalataa akka kennamuuf mana murtii gaafate. Poolisiin gama isaatiin shakkamaan yoo wabiin ba'e mirga wabii gaafatee ture abukaatoon isaa jechuudha. Barreeffamni akkasumatti fufee jira. Abukaatoon Andu'aalam gama isaan bu'aa qorannoo reeffaa dhiyaatee miidhamtuun ol ka'iinsa irraa kuftee du'uu malee maamilli isaan ajjeefamuu ragaa mul'isu hin jiru jechuun falman. Kana malees ragaalee dabalataa poolisiin qorachaa jiru dhaabbilee akka hospitaala nageenyaa biyyoolessaa fi poolisii federaalaa harka jiran waan ta'eef shakkamaa yoo wabiin ba'e ragaa milkeessuu danda'u hin jiru jedhanii. Poolisiin gama isaatiin shakkamaan yoo wabiin ba'e ragaaleen nama poolisii qopheessee jiru yaada jijjiirsisuu waan danda'uuf shakkamaan kun wabiin ba'uu hin qabu jechuun dhaddacha irratti falme. Manni murtichaas falmii gama lamaan erga dhagahee booda poolisiin ragaalee qorannoo nahafan jedhu akka dhiyaatuuf guyyoota 12 dabalee ayyameera. Mirga wabii abukaatoo gaafatee kufaa gochuunis bitootessa 26 bara 2017 beellama qabateera. Shamarree Qananii addunyaa ala bitootessa 1 bara 2017 mana jireenyaa ishee gomoo 5ffaarraa kufuun ture kan lubbuun darbee. Waaqayyo lubbuu ishee haa jaannatu. Egaa akkuma jedhama ammallee guyyaa 12dha kan inni beellame. Bilbilli isaas qoratamaa jira ammoo abukaatoon isaa mucaan kun fooqa irraa kuftee duutee malee wanti isheen wanta biraatiin duute hin jiru jechuun irra deebi'ee jechuun akka Andu'aalamillee mirga wabiin hin baane taasise.
hundaafuu waaqayyoon dhugaa ishee barbaadu jannata